Firishkaa takka biteetiin jara beektee kanatti afuufa. Niin Abboo bita fiskaan kanas keessan walumaan hin duraanuu bitam. adabsiise Ustaaz Hamdi. Ustaaz Hamdi Yee! duraanuu tiktookii duraayyuu in adabsiise fiskaa keessan nutti fidina. Awoo edaanuu Natti hafuura dhufaniira keetii ni haasawaa. firishkaatti yabachiise. Abadan kiisha keessaa hin ifna beekam. Amdi Ustaaz Amdi ana isin dura bita. Lakki firishkaa suutumaan afuufa laattii tumaan godha bara. Hedduun afuufu inshaallah. Ayyi Koppilinkii godhaa gaa. 600,000 dafaa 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 koppilinkii yeey. ayyi Awoo soomana kanaan isiniif fura jeetii gurbaan tokko garee futtana nu fiigee bara. Hoggaaniin ani waa'ee waangeelaa jidduudhaan seenee dubbatu sana. Soomana kanaan isiniif fura jee nu fiigee. Aboo maa soomana nu furtaan jeeni beektee kiristaanaa wajjin waliin nu buusuu yaadanii biitti teenya biyya nagayaati. Hai. Aboo kiristaana kamii wajjin walitti isin buufne? Nuti mootummaan keenyaas mootummaa gartee kiristaanaati. Nutis islaama nagayaa wajjin nyaachuu jira maarree ta'u waliin nu buustanii isinitti hin furanuun jee. Tokko kiristaana oluma keetii maqinaa keessa us jeen wallaala akka keetii kanaa waliin nama buusa. Wal barsiisu jira jarriin afaan nurraa walitti qabatu jeeni kam anuu qalbittiin dhaggeeffachuu jira jeen. Hoggaa ustaazarra barsiisan san sagalee ol fuudheetiin dhaggeeffachuu jira beektaa. Sinigalee. Akkasitti wanni amantaa kun waan jabduudha jechuu barbaadeeti. Amma makiinaa keessatti ani wallaahi warra hojiyyaan nama hedduudhaan garee shaadaa maali fooloo goosisee mana kana laal amma tana ani Ibraahim bu'ee miti egaa. Amma nama dila tokkotu as jala Abdii Muusaa dhaggeeffachuu jira. Mana Abdii Muusaa kana kaafuudheetiin bilbila isaanii fooloo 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 hunda godheef. Manuma kana fooloo godheef. Siin ajaa'ibu. Eh? Maashaallah Rabbi isin irraa jaalata. Wallahi mana kana nama hedduu bilbila harkaa fuudheen fooloo godheef dhaggeeffachuu jira nama biraa kute. Kanaafuu koppilinkii taaptaabii godha. Hamdi. Nama wahii wajjin teelee seenne mana teelee. Mana teelee yoo seennu hojjettoonni teeleedhaa akka jiranitti kaleessa dheengadda akka jiranitti maal hordofu? Wallaahi garee shaahadaa hordofu. Hundi teebilii irratti gadi jedhee mataa gadi qabatee bar muslimaa miti bar. Wallaahi muslimaa miti. Hundi jaraa muslimaa miti. Abuu Mu'aaz kana ilaalaniiti wandaatam. Akkana kunoo. Keenya silas waan beektu wandaatam jedhu achi taa'anii. Wallaahi akka ajaa'ibaa kolfi. Mana teelee keessaa bar wallaahi mana teelee keessa Finfinnee keessatti uummata Salaale uummata Shawaati. Warra Shawaa kana hedduu isaaniidha. Wandaatam jedhu dhaggeeffatanii beekta. Laal jedhanii akkana nama keessummeessuuf wallaahi gadi jedhaniiti mataa gadi qabanii bilbila waa jala kaa'anii deeskii jala akkanatti garee shaadaa hordofan. Gareen shaadaa amma waan ajaa'ibaati bar. Akkana yaa jamaat alkhiir. Ibnuu kiyya maal jetti? Okay. Amma hafuura itti caantanii silkii wannoo jettan. Dafa hafuura itti guutu. Akkana. Inshallah. Hafuura itti baasaa yoo nu jenne ni baastu. Assalaamu alaikum. Aha. Waalaikum salaam wa Waalaikum rahmatullahi. salaam wa rahmatullahi. Akkam jirta yaa jamaa? Nagaa nagaa. Abdii Musaatii fi Hamdii iPad anaatu ni erga adireesa na erga. Hamdii Musaatii Abdii Musaatii fi Hamdiin iPad anaatu ni erga. Maashaallah. Allahu akbar. Walillahi Awoo alhamd. galatoomaadha. Amma laale ani baajaa takkaatu mataa gara shirna godhu jira. Gurbaan kunis wallee kiristaanaan sa xiqqoo natti aaree sa ungaanii waan gara dubbatu. Ante aaree የለማ እኔ ኦኬ ነው አንተ ኦኬ ነው አይደለ? አዎ ያው ፈገግ በል ፈገግ በል ሴቂ ነው ይሄ በል akkasitti akkasitti obboleessa kiyya gada barakaa rabbi keessa si haa kaa'u qabeenya kee keessa umrii kee keessa Amiina. barakaa si haa kaa'u wanni ati gootu qofti inshaallah akka keenyaatitti garee shahaadaa waan jedhu warra profaayila tokko ofirraa qabuutu jira beektaa. Warra gartee ustaaz Farhaan faa dubbistee gama keessaatiin inshaallah Yoonii fi yataamaan faan jiraatan harka qaama miidhamaan harka qalleeyyiin warri rakkatan faa yoo jiraatan yoo jiraatan hoggan jiru beekee afaanuma malee hin jiran dhibbaa Numa dhibba jira jiran. yaa ni jira. Akkasitti isaan saniin ammas utuba garee maali weebsaayitii garee shaadaa kana gartaa akkasitti waan kafalamu faan jira gama keessaatiin qoreelee teenya faadhaa wajjin wal dubbisii akkasitti hidhadhu nuti immoo akka waan nu gooteeti ayifaan jaddataa rabbi siif haa kennu. Nuti akkana 40 utaalee 80 hin gubbaan gara gallaanii faa. Ni agarta beentee akkana goggoonaa qabsoodhaan. Caasoo harargee ta'a akkana sabbaa addaa jaanii takka arabii takka keenyaaf viidiyoo kaa'u jirra. Ati immoo barakaa si haa kaayu. Nu hunda Amiin barakaa amiin. rabbi nu haa godhu. Akkasitti wanta ustaaz arabii fi isaan kana fa'aa dubbisii jabaadhu siin jedhaa dhoko. Wallahi Asira umrii asira. dheeraa. Anis numaan godha alatti naa fi abbumaas bakka takka jirraa yoon abbumaas isinii kanne isini ta'a. Sanis numaan godha iPad isinumaan bita lakki isinii gizee irraa warraa lalachuuf rakkatan ni harka. Lachuutu numaan godha kayyattu kanaan ni godha ammoo iPad isiniif hin bita rabbi jedha. ماشي. هذه هدية أهديت لك يا أستاذ كز أيشي yaada namni biraa ni qabdu abdii yaada ni qabdu abdiin nama na dhufe jedheetiin hin ture. Ayya jazaakumullahu khayran. Rabbiin Abshira. barakaa sitti haa godhu. Ayya ayya. Gada Eshi jiraatu baga islaama taate. Ani yeroo hedduu kiristaanaan si sa'u ture. Guyyaa tokko tokko fa'aa gaafaan kiristaana dhabee rabbi na ol baasi jeessi ol harkisuu ture. Ammoo akkasuma na ol dhayxanii osumaan ijaajin akkuma Magaalaa lukkuu dhufne gaalaa gaa shufeerri biyya lukkuu harkeemi ayyaana yaadataa eegaaf gaalaa. Ayyaana yaadataa laalammaa. Lukkuu harkee. Kooppiliinkii taaftaabii godhaa 708,000. Ayya haa lallabannu amma biiftuunis dhuftee jirti as jirti. Biiftuu gaafanna moo meetii gaafanna? Meetii meetii tana qoy qabxii tanaan gaafadha. Meetii as deebi. Moo riippoortii gochuu jirti khayr inshaallah kan. Meetii as deebi. Ayye biiftuu ni jirta? Time is gold. Time Manni is gold. jira Jechuun isaa mana ishii ilaaladhee gadi qabnaan neetwoorkiin na darbate. Okay. Ayye galatoomi. Meetiin buusinaa. Ayyee ishi mee Yesuusiif abbaan tokko kan jette sana irratti iddoo san irratti Yesuus haadhas ni qaba abbaas ni qaba. Abbaan ammoo haadhaaf abbaan qabu akkamitti tokko ta'ani jarri kun? السلام عليكم ورحمة Irra الله deebiin. وبركاته. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. Maal jette biiftu? Maal jette isaa? Yesuusii fi abbaan tokko jette miti abbaa fi ilmi tokko jette miti? Yesuus ikkoo yeroo dubbatu an abbaa keessa abbaan na keessa jedheera. Tokkodhaan si Maali jedha nuti fuula qulqulluun dhalachuusaa wangeelli immoo yeroo ati dubbatu siin nutis beekta. Nutis wangeelli yeroo dubbatu abbaa keessa akka jiraannu dubbata. Yohaannis tokkoffaa boqonnaa lakkoofsa 16 irratti innis abbaa keessa Bakka abbaanis na ammoo keessa gaafattee si deebisee miti ree birru. Na gaafattee keessa si jiraatu deebise kun jechuudha. ciqiciqiin gaafatu. Okay. An Eshi dhiisa barattuudha malee akkuma ati raajii jettetti. miti isheen. Eshi akkuma ati jettettiin deema. Wanti tokko tokko bar sammuu ilma namaatti namaan fudhatamu. Yesuusii fi abbaa wal keessa jiranii Waan Gaafa abbaan godhu ilmi isinuma godhachuun Yesuusii fi abbaan erga wal keessa jiraatanii Yesuusii fi abbaan erga wal keessa jiraatan gaafa Yesuus dhalate waliin dhalate abbaan. Aywa. Okay waliin dhalate. Okay saba shooyi waahid daqiiqa. Waahid daqiiqa. Qoy mee qoy daqiiqaa tokko. Na waami. Eshi. Ustaaz ragaa irraa Meetii fuudha. Ragaa fuudha. Ragaa fidadhaan. Ragaadhaan. No problem. Eshi. Meetii. አንቺ ሜቲ Ayyee isin ayyeen Amaariffaan dhaga'ama. danda'u. Gara gaaffii koo silaa sanitti darbuure ibnu. እንኳን በሰላም መጣሽ። አሜን። እንኳን በሰላም ጠበቃችሁኝ። ቅድም እኔ ላይ ነው ያበቃው፣ እናንተ ላይ ነው ያበቃው። አንተ ጠይቃችሁን ጨርሳችኋል። አሁን ደግሞ የኔ ተራ ነው፣ ጠይቃችኋለሁ አንዴ ማለት ነው። እንዳትረበሽ No አልረብሽም፣ አልረብሽም። ረበሽ ነው sagalee እንዳትረበሽ። አንተ በጣም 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 ረባሽ ነው። ኢብኑ ani ረበሽ ነው sagalee መኮቱ እያ ላላ እሱም ብቻ አይደለም sagalee ከንኬ ብቻ አይደለም። እ amma kasin jedhu ni dhageettami እዬ akka ati as seente irraa namni inuma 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 ol fixa inuma ol fixa. Maaliif jedhi ka ኢየሱስ gooftaadha. አሜን። Yesus gooftaadha jetti kinoo tana ka ati ati በጣም rabbaashidha yeroon sin jedhu ati dhugaa nan seetu miti. Waa tokkoon sitti hima Yesus ilma waaqaati jettee amantaami. እዬ Waaqni ni dhala moo ni dhalcha? Hayyee ani wacuu amma gaaffii kee sila na gaafachaa turte xumuratteetta. Amma immoo taraan kan እሱን kiyya gaaffii አልጨረስም እኮ ጨርስ። ati እሱን kasi ሁለተኛ ላይ gaafachuu ትጠይቀኛለህ። waa'ee nuyi gaafachuuf አሁን barbaadde waa'ee nuyi ስለ gaafattami? አብ ስለ ወልድ ስለ መንፈስ ቅዱስ ቅድም ጥቅስ እያነሳው እሺ እያንዳንዱን ቦታ gaafadhu. አስረድቻለሁ። Hayyee እሺ gaafadhu. Gaafadhuutiin achi booda na si gaafata. Waa'ee nuyi ኢታንሴ sin ሞ gaafachuu gaafadhu. hayyee እሺ gaaffii kottan darbaa gaaffii laman qaba. አንድ አንድ ብቻ ጠይቅ. Lammaffaa na si gaafata. Ati sadiyyuu na gaafadhu. Ani laman si gaafadha miti ati lamaa Ani oliyyuu na gaafadhu. gaafii takka na gaafadhu gaafii takka na si gaafata. ወልቀበተ ካጋፊቻ ከሚተን ጎዴ ሲጋፈደረ ወልቀበተ አሁን ቅድምም ቅድም ካወራሁትም ሀሳብ ጋር አሳን ስለ ወጂን ሀሴ ወጂ ወልቀበተ ናዴቢ ሴናን ጋፊ tokko malee siif hin eeyyamamu naan jettan. እሺ Waa'ee nuyi ammas gaafattee miti waa. asirratti wantan haasa'u hoo jiraate gaaffiin gosa jalqaba gaafate wajjin wal qabataa jennaan na didan. Kanaafuu isa hafe sana wajjin wal qabsiisee gaaffii gaafadhee ka'eef gaaffii koo isa ዋና ጥያቄን Gaafadhu. ለመጠየቅ ያሰብኩትን ልጠይቅ። Gaafadhu. እሺ እንዳታቋርጠኝ። ቅድም ባነሳነው ስለ አፈጣጠር ላይ ባነሳነው ኧረ ላይ በኦሮምኛ በኦሮምኛ አውራ። እሺ waa'ee uumamaa irratti isa kaasne irratti suuraa 1526 irratti ሰውንም ከሚቅጨለጨል ሸክላ ከሚገማ ጥቁር ጭቃም በእርግጥ ፈጠር ነው ይላል። አላህ Oromiffaan ሲያወራ dubbatta moo ፈጠር dubbatu? አላህ እ ኦሮሚፈሳ Oromiffaan dubbadhu. እሺ ከነገሩ ኦሮሚፈሳን Afaan ቀበኔ Oromoo nuunaa seenuti ni sodaanna afaan kanaa. እሺ Afaan Oromootiin gaafadhu. Gaaffii kan kee qofa itti fufi. እሺ iddoo isaa naa dubbisaa ka'anii iddoo isaa Amaariffaanan qabadhe waan ta'eef 1526 irratti isa jiru ati immoo Oromiffaan naa fiiki. ከሚቅጨለጨል ሸክላ ከሚገማ ጥቁር ጭቃ በእርግጥ ፈጠር ነው jechuun maal jechuudha? Oromiffas keessanii. Ayyeen Oromeessi ka. Oromiffa isaan qabanne kaa amma kana na gargaaruu dadhabdaati. Ayyee anis silkii sayyaa nuuf baasime. Kuni silkii wannan qabu. እሺ ቆይ isa akkanumattiin siif dubbisa yeshi. Okay ni dhaga'amaami? Eeyyee. Okay erga dhaga'ame siif hin baasa. Suuraa meeqaffaadha? 1526. እሺ 1526. 15 እሺ ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ Ifan مسنون jedhe. dhugumatti nuti dhageeffadhu dhugumatti nuti nama yookaan waadamin suphee dhoqqee jijjiiramaa ta'e irraa uumne jedhe. Eeyyee. እና ጥያቄ ቅድም የቀረው gaaffiin koo inni silaa afee siin jedhe san አላህ አንድን waan tokko gaafa godhu ፈጠርነው አወረድን እንደዚህ አደረግን አደረግን jedha. እናንተ በሶስትነት አንድነት ሲኒ በሶስትነት አንድነት አታምኑም አይደል? In uumne akkas goone akkas goone jedhee yeroo gaafatu eenyu wajjin jechaa Nuti jira? kana Ofiisaaf gaafatte miti. kabajaa jira moo ማንን ነው እያለ ያለው? ፈጠር ነው አደረግን ሲል ከማን ጋር ነው አላህ እንደዛ እያለ ያለው? Okay. መጀመሪያ አላህ አንድ ነው። Kuni ሁለት gaaffiin አይደለም koo isa silaa ወይም sana ሶስት wajjin wal አይደለም። qabateedha malee Dhageeffadhu gaaffii koo miti. dhageeffadhu gaafii keetiitiin gaafattee jirtaami gaafii keetti dhageeffadhu. Majammara wanta ati beekuu qabdu jalqaba irratti Allahan tokko lama miti sadii miti. Nuti nutu akkana godhee nutu akkana dalagee jedhee maaf dubbateera jennaaniin seelluga quraanaa ni beeyta seelluga quraanaa kan afaan arabaa kan inni ittiin bu'e afaan arabaati. Ni beeyta? Haasa'ii dhagaan jira hin beeku. Na Okay. hubachiisu koo isa baruun Miira barbaadee galeen. miira keessaa Eshi beekin ustaaza jechi mee dura Dhiifama miira wajjin ቆንጆ sagalee qannasi xiqqoo. አው ሚራ ሚራ keessaa ከሚራ ጋር ውጪ ውጪ በእናትሽ No ሚራ Namni ani tokko tokko miira keessa sagalee galee guddachuu miti danda'a. haasawaa Sagalee kootu qannasi. akkasidha. Qannasi አውቃለሁ xiqqoo. እኔ በስ ከሚራ ውጪ ከሚራ ውስጥ ውጪ ሚራ ያስፈልጋልም አይፈልግም ሚራ አያስፈልግም። አዎ እንደዛ ብቻ ነው ፈገግና ፍቅርና ሰላም የተናገር የምናገር ፈልጋለሁ። አዎ Hayyee እሺ እሺ እና seera amma ati nama dhageeffadhu gaafii jette san gaafattee na dhageeffadhu barsiisi. deebisa. እሺ Dhageeffadhu. Wanti kun seelluga irratti seelluga irratti hundaa'a jechaadha. Jechi innaa yookaan nahnu jedhamu akka quraanatti pluraalii fi singulaariitti sammuutti ni fayyadama. Namni tokko nuti jedheetiin qaamni tokko yeroo inna nahnu bamaqa damiira yookaan jedhamu kana yeroo fayyadamu qaamni sun of guddisuudhaafi. Ani yeroo kanatti jechaadha nahnu natakallamu nutu dubbataatiin hin jira jedheetiin an ofii kiyya of kabajee yookaan booninsaaf yookaan of guddisuudhaaf dubbachuu ni danda'a. Allahan ammootii tokko rabbiin quraana suuraa 112 irratti qul huwa allahu ahad jedhin yaa ergamaa keenya Allahin tokkocha jedhin tokkocha waahidun fi daatii waahidun fi afaalii waahidun fi sifaatihi maalummaa isaatii fi eenyummaa isaatiinis ammootiyyuu tokko. Jechi innaa yookaan nahnu jechi nuti jedhameetiin hin dubbatamu kuni akka seelluga quraanatti singulaarii fi pluraalitti ammootii ni fayyadama jechaadha. Rabbiin ammootiyyuu yeroo nuti jedheetiin hin dubbatu sana litta'ziimi damiiru lilmutakallimil damiiru lilmutakallimi almu'azzim nafsahu am ahu gayruu jedhanii warri seellugaadha wanta kana. Damiira kana yookaan innaa yookaan nahnu jecha jedhamu kana kan ammootiyyuu qaamni tokko of guddisuudhaaf dubbatu yookaan ammootiyyuu qaamni biroo isa bira jiraachuudhaaf dubbatu jedhan. Rabbiin bira qaamni biraan ni jira laa hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala innamaa huwa ilaahun waahidun. Inni gabbaramaa tokkocha kan ta'e laa thaaniya lahu walaa thalitha lahu. Kan lammaffaa fi kan sadaffaadhaa kan hin qabne jechaadha. Wanti kun akka sii galuudhaaf jecha macaafa qulqulluu keessa tenteetti jecha tokko haa laallu. Jechi Elohim jedhamu maal jechuudha? Singulaarii fi pluraalitti ni hiikan baadawai. Elohim jechuun waaqayyos ni ta'a, waaqayyoolis ni ta'a jechaadha. Afaan Hibruuti Elohim jechuun. Kanaaf jechi innaa yookaan nahnu jedhamu kuni singulaarii fi pluraalitti ammootii ni fayyada. Rabbiin keenya hedduu osoo hin taane tokkocha innamaa huwa ilaahun waahidun. Qul huwa Allahu ahad jedhi yaa ergamaa keenya. Allaahiin ahad tokkocha. Maaliif nuti jedhee dubbatere? Litta'adiim of kabajuudhaaf jechaadha. Maaliif jennaani seelluga afaanichaati waan ta'eef. Deebiin kan kee kun si deebi'a jedheetiin hin yaada. Miti deebi'a silaatii harka caalaa Arabiffaa soof ta'u Arabiffinaan galuun maal jedheen addaan sin guchisiisu jedheen si dhaggeeffachaa ture. ምንድን ነው ያልከው? Wanti ani La jedhu ustaaz dhiifamalee naa godha jiddumaaniini mina Okay. Wanti ani jedhe meeti. አዎ አዎ ችግር የለም ቆንጂት አፋን አማራ ነው ተኩት ማለት ቆንጂት ቶሎ በልበላል በላቸው ቶሎ በልበላቸው ኦኬ እሺ አየ አከስቲ ወኒኒ ነኒ ሲሂሙ ሜቲ ደፊጂኒ ሜቲ ስታዘኒ በወይ ልብስ ይበላ Okay. Si dhagaan jira Arabiffa dhiisitoo afaan naa galuun haasa'u. Afaan Oromootiinis afaan sii galuun haasa'u jira. Jara tokko Somaalee tokko na biraa lallaba dhiifama. Afaan Somaalee suuta dubbachuun ta'uu beektaa lallaba qofa ta'a. Okay. Ustaadhi irrumaa deebi'uutiin yoo yeroo isiniif mijate maayikii keessan banadha. Wanti ani jedhe miti. Wanni inni jeeni amma ustaaza sumaa fi maaliif iddaa fi Wanta maali Suleymaan alayhi salaam Quraana keessatti callimnaa mantiqa xayr wa uutiinaa min kulli shay'in akkana jedhamee dubbatamee jira Quraana keessatti. Tayyib dabalataan Rabbiin afaan gartee waa hundaatu nu barsiisee jira. Afaan ammallee gartee namni afaan gartee bineensa san namni nu barsiisee jira afaan mixiidhaati. Jee Rabbiin galata galfata. Inni nama tokko nu barsiisee jira jee dubbata. Isaa fi eenyu beeka? Ashkarri isaan beeku isa qofatu beeka. Garuu nuyi jee dubbatee jira. Kun immoo ta'ziiman li nafsi lubbuu Rabbiinis hoggaanii fi innaa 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 jedhu maaliif dubbii ajaa'ibaa fidaniif. Jecha IM jedhu san ka afaan Hiibruudha. Jecha IM aantee bannaat maal jedhaniin gaa sagalee maal jedhaniin aantee Ibnu aantee sagalee qannas akkasitti jecha IM jedhu sanii kabajaa Rabbi kabajuudhaaf itti maxxansan. Rabbi illee if kabajuudhaaf lubbuu isaa guddisuuf maaliif jennaan suuraa hashiriitti yoo gadi bine huwa Allahu al-khaaliqu al-baari'u al-musawwir oofee oofee al-mutakabbir Rabbiin boonaadha ni boona. Amma fakkeenyaaf warri Yesuus Rabbi jedhu if gaddeebise jedhanii lakkii Rabbiin if hin gaddeebisu Rabbiin of ol of ol qabaadha Rabbi duraanuu ol qaba mallee ammallee of ol qaba waan if gaddeebisuuf maaltu jira hin jiru. Akkana jechuu barbaadeeti Rabbii gaddeebi'aan gabbarru Rabbii if ol qabaa fi ol qabamaa sun gabbarra. Ay, siif galee miti. Naan galle jiimeetii ta'e. Meetii siif galee? ኧረ እኔ ሰላም ሲጀመር አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። አቺ ጫጫታ ነገር አለ መሰለኝ እየገባኝ አይደለም። ሌላ ሰው ሊያስረዳኝ ይችላል። አውቃለሁ እኔ ገብቻለሁ። አንቲ አንቺ እኔ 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 ሰገሌ ይኸውልሽ ይኸውልሽ አንቺ በጣም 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 ታውቃለሽ። በስ ስርቲ ቤታች ስርቲ ሲገሌ ጅራ ማን በጣም በደንብ አው ገብቻለሁ። አንቺ خلاص ችግር የለም። ግን ግን አንቺ በእናትሽ ሰሙቴ ጠረግና በፍቅርና በሰላምና በበሮምሳ ቁርአናችሁ ላይ ሰው ስደቡ የሚል የለም። ኧረ ኧረ እዚህ ቤት ምን ሆናችሁ ነው? ኧረ ነመነረፍሲና ኑይ ሲራማ አልበረነሺ አመ ሰሙ ኬሰን ጠረጋ እንጀደማ አከስ አይ ኦኬ አኒ ሰሙት እየጠረገደ ሁን ነው አኒስ ኢፍ እንጄኒ እሺ አቲስ ቁርአናችሁ እንጄኒ እንደዛ ይላል። ቁርአናችሁ ላይ ሰው ስደቡ የሚል አለ ጆ አኒ ደቡ እኮ አይደለም አኒ እኮ እንደዛ ደቡ አይደለም እንደዛ ደቡ አይደለም። እኔ ሰሙና ሰሙ ሰሙዬ ይጠረጋለሁ፣ አንቺ ጠረግሽ፣ እኔ ይጠረጋለሁ። ችግር የለም፣ ሁሉም እንጠረጋለን። ኹኒ ንሁንዳኑ ጄኻ ኹኖማ ማን akkamitti sammuun namaa xaragama ijoollee እኔ amma arrabni ይጠረጋለሁ። beekaa እኔ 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 ሰሙዬ ሰሙዬ ይጠረጋለሁ። ችግር የለም። ኧረ ወለረፍሱን gaarii miti ani amma አረባ hamman danda'u ወላሂ አረባ miti kuni obboleettii tiyya sammuu dhugaa tiyya rabbii anaaf qulqulleeffadhee arrabadha hamman danda'u isinirraan baradha gaafa iniyyiin cal suuta jedhinaan jettanis kunoo isin dhaga'an jira Ishi urjii ayyee oromoo meetii koo kunoo gorsa ma keessa amma fudhadheera meetii waan kenna dandeessan goobaz waan goobaz dandeessan na gorsaa qoyaa kaa dhaggeeffadha ishi anis yuutii qabadheen sin dhaggeeffadhaa ture miti ishi waan naan galle waan naa galee tokko qoy akkamitti naan galle jedheetan sin falma naa galee taanaan ishi ikkoo naa galee taanaan al tokko dhaggeeffadha naa galee taanaan ikkoo dhugaa keessan duukaan bu'am amma naan galleetti garuu gaafadhee yoo isin sirriidha taatan sin duukaa bu'uu hin danda'a maaltu beeka ishi meetii koo waan garuu sin jedhu amma xumurattee hin xumuranne garuu xumuradhu kaa ani amma xumuratte ani amma dhugaan dhugaan naa galee tokko dhugaan hin jijjiiramne tokko jira maaliidha innis Yesuus Kiristoos inni hamma naa galee sinitti hima amma sinii ishi gale immoo ishi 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 gaaffii gaafa gaafa ጥያቄ ishi ካላችሁ ደግሞ ጠይቁኛላችሁ። እሺ ችግር የለም እኔ ግን እጠይቃለሁ መሰዳደብ ጎበዝ መሰዳደብ ምን ያደርጋል? የኔ ኦኬ አባት እሺ እሺ ይቅርታና በፍቅርና በሰላም ንግግር በቃ እዬ ንግግራለሁ እዬ ኦኬ አይ አከሶ እና ናንጋሌ ነምኒ ነምኒ ናስረዳው የጅራት አስረዱኝ እኔ አላ አንድ ነገር አስረዳሻለሁ እሺ ፈጠር ኦሮሚፋ እናቲ አኒ እኮ ኦሮሚፋ ስሪት ነንደጋ ጢቆ ዱበቹ ሳነቀበ መሌ Anillee Oromoo Amaariffaa bar sirrittiin hin dhagaya. Ani dubbachuun na dhiba. ስለሚደገፈችው ከሆነ ስለሚዱበችው ከሆነ እንጂ ስለሚደገፈችው በጣም አውቃለሁ። እኔ ሁሉም ይደጋለሁ። እሺ እሺ Amma ይኸውልሽ dandeessan Oromiffaan natti himaa. Faxarin uumnee gaafa jedhu uumneen isaa suni gaafiin kola. Uumneen isaa sun nama እሺ tokkoon ችግር የለም። waaqa tokkoon ol hin argisiisudha. ታብታቢ ጎዳ ሜ ታብታቢ ታብታቢ ተካ Akkamitti ofii isaatiin uumnee jedha. Of kabajaa jira moo maalidha ሜቲ gaafiin ሜቲ koo. ዋን ጀዱ ሜቲ ሜቲ ኮ Dhagaan jira. ሜ ታብታቢ ጎዲ አብዲ ሙሳ ከነረ ከነ ገዳይ ተካ ታብታቢ ጎዲ ፕሊዝ ቶሌ ጅዱማን ሀጋናን ሲሂሙ ታብታብ ጎዲ አያ ታብታብ ጎዲ ጎቴ ሜቲ በነዱ ታብታብ ጎቴ Iyyee. ኦኬ ኮፕሊንግ።